Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota daawwattoota kiyya har'aan kun akkuma agartan har'aan tana obboleessa keenya Raajuu jechuudha. Bakka inni itti hidhanii jiru nama gartee beeku jira. Nama san bira deemeetiin egaa haalli amma biyya tana keessa jiru hedduu yaachisaadha sababa saniitiif namoota hedduutu gartee hanga waan kaara dabaru maal maal jaaniitiin dubbisanii sababa sanii nagalaa hafanii deem bakka inni jiru nu bari naan jaanii akkasittiin amma isa bira deemeetiin isaa wajjin waan barbaachisaa ta'e isaaf kafalee yoo gartee wanti ta'es bakka inni jiru isin geessee walumaanuu halaalu ta'a inshaallah isin du'aa itti isaanii nu dhaabbadhaa. Akkasuma hordoftoota kiyya hedduu hedduu takka isin galateeffadha maaliif an komantiin keessan hedduu amilee na gootee akkan anillee jechuu if abdadhee wanti jiru nu ka waliin jiru caalaa akka isin cinqamu jirtan hedduu arkeetiin garteemi insha Allah wallahi du'aa'iidhaan nu bira dhaabbadha an hanga hin danda'u cinaa na fo'achuu saniifuu amma karaa deemu jira. Egaa amma tana karaan deemu jira viidiyoolee waraabuun hedduu naaf jechuun yaani mijaa'u namoota bakka sababa saniitii fi hoggaan mana bira ga'ee hundaafuu viidiyoo isiniif waraabaa maal akka geenye isin hanga sagantaa xumura sagantaa teenyaan hordofuun dagatina amma karaan deemu jira achiin deemu jira jechuudha. Eenyu bira deemtu kan jettan ta'e firoo ni beektan jedhee yaada mucaa mataa diimaa san isaan nama waliin dalaguu turanii bakka isaan jiran hunda iccitii isaanii hunda isaatu quba qabaanii isa bira deemeetiin isaan waan barbaachisaa ta'e yoo gartee kan hundaanuu jechuudha. Maallaqa illee yoo ta'e kafalee fi bakkuma baqa maali akka itti walii galee bakkuma inni jiru qofa ilaalititti san booda bakka isaan jiran barraan mootummaadhaan dheenee funaadha. Namoonni gariin ammoo sirrii godhanii isaan rabbiin beekan maal maal jedhan namoota sodaatan hedduu jira jechuudha yeroo mari'adhuuni. An rabbi malee waa takka sodaadhu insha Allah wallaahi an if duuban deebi'u jechuudha hangan kar takka bahu namoota hedduu jira saniif bakka inni jiru hogga bira geenye isin garsiisa saniif hanga xumura sagantaa daawwattoota kiyyaa Akkuma reefuun tana yeroon viidiyoo karaa deemu jiru nama isa bira bakka inni galu yaani duraan ifraajuu jechuudha wajjin bakka takka galuu turre sababa gartee dalagaati namuu bika bika gallee turre saniif bakka gartee nama isa beeku bira dhaqee yaani information waa hundaa'uu isiniif yaani gaafadhee akkasitti isaan wanta jaajee viidiyoo isin waraabee turre ammaan tana dhufee kun isa bira hin jira mee egaa waan takka takka gaafadheetiin san booda bakkuma inni jiru qofa mana isaa qofa baree karaa mootummaatiinis taanaan san booda walitti deemnaa inshaallah isin du'aa'umaa nu cinaa dhaabbadhaa. Kunoo har'a nabii irratti argama jechuudha. Mucaa mataa diimaa kuni ni beektan jedhee yaada namoonni hedduun. Mataan gurraachamee jira amma. Mataan amma gurraachamullee isuma sanii hedduu walitti biisidhaan jechuudha isaan. Hommee xiqqoo teenyeetiin waan takka takka waan gartee yaanii kun dhimma obboleessa keenyaati dhimma. Viidiyoon turre gahaadha jechuu barbaada. Egaa hordoftoota yaa akkuma agartan jechuudha. Namni gartee An reefun tana bira deemu jira isiniif himee ture isa jechuudha. Maaliif isaan narra hojjechuu wal quba qaban jeetii yaada. Saniif gaaraan tana viidiyoon dura gaaraa. Firoo. Duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Saaliitub jechuudha dhimma raajuu fi akkana isaan duree waliin turree jirra. Garuutu eega san booda jechuudha namni hedduun tokko na kamachuu ture ati nama akkasiitii maal goota siirii maal maal kana jechuu turanii san booda jechuudha an bakka waan kana keessaa dhaabbatuu qabaa jee yeroo sanitti wanni sun na fayyadu waan ta'eef namni akkanatti na gorsee dhiisee bakka keessaa achi ba'e jechuudha. Ammaaf garuu yeroo saniif saahiba bestiidha turre. Garuu san booda immoo ani bakka keessaa dhaabbadheetiin bakka jireenya mataa kiyyaa ofu jira jechuudha isinii galee. Saniifuu ammaan tana ani jechuun miidhama isaatillee hin barbaanne garuu waan kana isumaa dhufee natti himee Information isaatis bakka namni inni relation waliin qabu akkasitti hin jiru waan ta'eef hin beekne sii galee. Garuu immoo amma jechuu amma deemee gaggaafachuudhaaf faa yooni kaniin yaadee akkasitti bakka inni jiru faa ni baafne jeetumaa yaada. Saniif jechuu amma yeroo ammaatiif jechuu bakka information isaatis nama natti himee nagarree arrumaan tana dhufee isaan natti himee. Fuula duraaf immoo bakka inni jiru itti dhabamsiisan nama kana lubbuu namaa bachiisuun hin ta'u abbaa ilmaaniiti. Abbaa warraati waan ta'eef saniifuu bakka bakka inni jiru jechuudha walumaa akka barbaannu ta'a. Garuutu namni jechuudha as keessa akkasitti hedduu inninis wajjin saahiba ta'ee bakka riileeshinii waliin qabu hin jiru waan ta'eef ta akkanaatti isin jaa gamanumaanuu anillee innilleen dhufeeti siitu sii wali saahiba akkanaa waa'ee isaa irraa ni beektaa naan jee ture. Bakka waa'ee isaa ammaan tanaaf irraa hin beekuun isin jaa. Ok amma an fuula hordoftoota duratti si ibsu barbaada. Maali beektaa amma namoota hedduu tokko maradheetu tureen. Namoota gartee amma yaanii nuti duraanif yaanii akka atilleen jaruma sila amma isaan kanaa waliin turte namoonni hedduun tokko ni beekan. Sigalee yaanii warri isin argu jiru kan beeku ni jira. Sababa gartee amma biyya tana keessa mashaakilli deemu jiruuf waan akkana kanaa bakka amma waan kana bira dabareetii akka barbaachisaa ta'een karaa seera mootummaatiin isaanan Namni takka akkanuma badii takkaan malee wanta ta'u yaani waa hundaa viidiyoo irras ragaan jirtu waan ta'eef isaan agarsiisee saniifuu namoota hedduu tokko wal maranii maal naan jedhanii kara mootummaatiinis taanaan nuutu gartee bakka barbaachisaa ta'een humnaan isaan akka barbaadnutti nuutu qabaa baasaatii bakka isaan jiran qofa nu bari naan jedhan sii galee siitu gartee duraa waan nuti wajjin galluuf. Anis sababa saniitiin gaammaan tana bakka fagoon jira waan ta'eef siitu quba qabaa jee keessaa jechuudha amma si dhufeen bakka gartee akka nu geessituuf firoo dhuguma san yoo gartee barbaachisaa ta'e ati isaan kanaa tokko biraa naan jedhan minaamin yoo san ta'ani bakka isaan galan ni beekta maaliif bakka duraan galu jiran jijjiiratanii jira waan ta'eef sababa saniitiif amma fuula hordoftoota duratti kijibaan hin godhini dhuguma jirtu san mana isaanii beekta taanaan bakkuma isaan itti jedhan san qofa waan biraa takka jechuun ammaan Laa ammaan tana akka itti deemu laa dhageeffatu amma isaan si beeka waan ta'eef akkasitti amma warri amma isaan kun nama haaraa jechuudha. Warri amma kana godhu jiru gaaddisee maalii kun nama haaraa jechuudha. Si beekuu danda'an garuu immoo aannan beekan waan ta'eef akka garteen beekamte kan manuma isaanii qofan agarsiista. San booda ati jechuun ni deebita. San booda akka itti dheenyee isaan kana baasnu fi akka akka goonu immoo san nutu akka itti deemnu san booda jechuudha. Kan deemnu ta'a san jechuu barbaada. Yoo dhugaa saniin qabee ta'e akka nu geessitu barbaada firoo. Kana keessa si galchuun barbaada anis. Yaa jechuun ammaan tana innaa jechuudha ammaan bakka isaan gaaddiseen anaaf bakka fuula haarii asii galee isaan kana wajjin akkasitti hedduu waliin beeku takkaan agarreesi sii galee ammaan tana waa'ee isaaniitti akka tanii irraa beekuu danda'u hin jiru. Garuutu yoon ifii fi mana ka dureen san irraa jijjiiratanii jiran waan ta'eef namoottan isaanitti akka mana sanitti dhiyaatan faa gaafadhee eessa faa galan jee barbaadee akkasitti rakkoo isaan bakka ittiin mudatee inni dhabamee waa akkana godhan kana barbaadee yoon kaniin argu ta'e bakka akkasitti isaan walumaan argina jeetii yaada malee ammaaf garuutu gaaddiseen sanii bakka anaaf hin beeku naaf haariyaa nama haariyaa waan ta'eef akkasitti haasawas wajjin qabnu hin beeku garuutu isiin san yoo kan jirti taatu ta'e ammaan tana bakkee isin jirtutti jechuudha. Dhaqee faa gaafadhee maal irratti jee akkas rakkoo isaan jidduu bakka amma san gaafadhee niin barbaada faa jeetii yaada malee ammaaf garuu hin beekne. Okay, galatoomii wanti sitti barbaadu kanumaa fi kan inni si bira dhufee inshallah atilleen waa hundaafuu obboleessi keenya kuni badii takka maleedha waan kana irratti hojjetaa jiran atillee wal beektaanii akka saahibaatiin nama waliin nyaatee ture akkasuma deebi'ee sillee gaa sababa gartee akka takka takkaati mucaa keessa si galchan asumaan wanni itti himachuu barbaaddu akka waan san keessaa bilis taatee jiraachuu jirtu beeksistee jirta garuu immoo anis waan kana keessa naquun barbaanne namoota gartee isaan kana quba qaban bakka isaan mana isaanii isaan quba bakka isaan jiran qofa baruu irratti xiyyeeffannoo wanni godhu jiru san jechuudha. Saniifuu inshallah ifa akkasitti gartee quban qabdu ta'ee namoota isaan dhiyaatootti illee nama hanga takka takka hanga beektu dawwalii fi bilbilaan isaanaan qaamaanis gaggaafadhu inshallah nuti illee asumaanuu gaa'efatti quban qabaanne walumaanuu taanee bakka isaan jiran barree san booda akka barbaadnutti akka gartee qixa sirrii saniin jechuudha tarkaanfii irra fudhanna inshallah san jechuu barbaada isin. Akkasitti bakka hordoftoota keenya anillee bakka waan kana inshallah wallahi bakka ni baasa jeetumaa yaada saahiba kiyya hojii nyaannee harka takka hojii nyaannee qorii takka nyaannee inni irraanfadhu waa hedduu hojii dabarsinee innaa saniifuu bakka waan wal goone caalaa waan nuti waliif goonetu hedduu bakka jira waan ta'eef miidhama isaallee hin barbaadu bakka inni jiru inshallah viidiyoo itti aantu irra wal agarraa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.